Sudan. Kadir Lubahambo. Lubango. Kadir Lubango. Karshi kumadi batoko. Kota. Tole. Bifama. Hojam di sana orang mati tu. Tole. Dhaabbata Gilaandoorraa Yidiidiyaa fi Laliseen birrii 100,000 fudhatanii jiru. Gara kanatti kota. Yidiidiyaa Lalisee kota achas. Yidiidiyaa Lalisee eessa jiru? As jiru. Abbaa warraaf haadha warraati. Injiinar Takluu Bal'axa 100,000. Warri kun abbaa manaaf haadha manaa 100,000 fudhatanii eebbifamaa injiinar kota. Kuno. Baay'ee eebbifamaa namatti tolaa hirmaannaan keessan itti fufaa. Tole namni maqaan isaanii akka dhaamu barbaanne birrii 200,000 transfer godhaniiru. Waanuma dabarsaniiru 200,000. G3 General Contractor Engineer Julie Gammachu 100,000 iddoo kobuusi eebbifama 100,000 namatti tola baay'ee dhugaa kallattiidhaan namoonni hirmaachaa jiran yoo jiraatan biyya barraas doolaariidhaanis hin danda'ama maqaa isaanii nuu dabarsaa biyya keessaas namoonni hirmaachaa jiran yoo jiraate warri achirraa dabarsaa jirtan maqaa namootaa ilaalaa nuuf fida hin eebbisnaa guyyaa eebbifamaa kanaaf waaqayyoof galanni haa ta'u. Daani'el Taariku qarshii 100,000 Daanii kottu harkaa fudhadhisu harkaa daddafaa inni kun isuma akka gootii coomaadha. Iyyaasu lamma asin jiran laga xaafoorraa qarshii 100,000 fudhataniiru. Akkaawuntii asirratti naa barreessaa adaraa namoonni ammuma gashaa. Ammuma liqii natti dawwalaa dhibaa jirkeen hin ta'u. Anisuma hin jibbu. Waattola Abdiisaa Teedii Salamoon 100,000 fudhataniiru. Kottaa fudhaa yoo asiraatan. Waattola Teedii kottaa. Sinaa eebbisu jiru. Kaleessa naa wajjin ol deebiiroo naa kaleessa erga akkasiin fakkaattu. Guddaa dubboo gosi haa eebbisu. Namni kun ciccimeera. Maali kunis warra jimman baajimaan miti. Maal bareedaan akkasii gooftaanis na eebbisu gooftaa. Mooneenuu sunduma kottu achias qarshii 300,000 laattee teessa kottu fudhadhu waaqayyo si haa eebbisu mooneenii sunduma qarshii 300,000 addis warra 300 fati kenna. Finfinnee tafte bakka gimbiidha kun hin jiru. Gimbii koo jechuun hin jiru kana booddee. Namumti mana faa kennutu jiraate. Hin jirtanii warri mana. Moonee waaqayyo si haa eebbisu eebbifame. Abbaa firaa kitilaa USA irraa doolaara 1,000 fudhateera. Eebbifame. Ishoo warri paawundiis eessa yeroo masaan Ingiliziidha. Warri diraamis itti fufa. Yiiroonis itti fufa. Amma tokko maqaa ishee beekama. Tokko dhufaa jira kun. Paaster Misgaanaaf warra manaa isaanii qarshii 100,000 kottaa paaster. Shola paasteroonnis yeroo laatan namatti tola. Paasteroota kan hundumaatu nu sooromse. Warra
akkaawuntii keenya ammaaf kanuma keenyarra gala nama sadiirra. Hiriyyaasaa baay'ee wajjiniin dadhaban faarfataa badhaasaa ijjigu qarshii 100 nan fudhadhaa jedhe. Kottu bada siidii naa fidaa siidii numera sirkaa fudhatu badoonis 100 nan fudhaa. Badhaasaa ijjigu. Oh yaa erti badoonis. Faayira. Kottu bada. Warri teeknikarra jirtan akkaawuntii dispilay nu godhaa isiniin jedhamaa jira. Itti barba. Obbo Gurmeessaa ol jirra birrii 100 fudhatanii jiru. Eessa jirtu bakka jirtanii kottaa? 100 as jiru kunoo. Garee jaalalaa jedhamu isaan kun nama baay'eedha. Qarshii 100 kotta disu kenniif garee jaalalaa kanaan. Jaalala matti nu hambisu. Isaan kunis 100 fudhataniiru luba. 100 Waaqayyo sinaa eebbisu. Ergatti qaban dubbisu. Yeroo darbees akkuma kana arjoomaniiti kan isaan jirani. Yeroo darbees qarshii 200 nuuf arjoomanii ammas fadha. Sin jaallanna nu guddadha jira. Sooressuun tabaayyu. Yumaadhaan malee itti gurbaan tokko rakkatte fakkaata farfanna. Injiinar Juulii Gammachuu innama 500 kenna. Yumaadhaan malee ati soo nama waaqaati maasii tuffatu fedhe faarfannaatti baafate. Yuumumti gadheedha Waaqayyo sinirraan irraa isaa eebbatu malee. Kanan dubbadhu taanaan cimaadhaa irraa. Ayyaa ittisa biyyaatii deemuuf hin jedhaa nagaggeessii qarshii 10,000 mallase kota argaa fudhadhaa. Addisuu argaan fudhadhaa jedhan raayyaa ittisa biyyaa diduun hin danda'amu. Tole Eebbifama. itti aansuudhaan egeree miidiyaa Gaaddisaa Dhufeeraa Ameerikaarraa birrii 100 tiraansfer godhee jira. Gaaddisaa Dhufeeraa. Abduu Indaarge qarshii 100 Abduu kottu fudhadhu eebbifame. Abbuu Indaarge qarshii 100 Addisuu suma dhaabadhu eessa dattaa. Balaayii fi magartuu ala dhaabachaa yeroo olluu gashaa birrii 200 fudhatanii adara. Olluu gashaa bamangifti. Karaa banaa fi ol gashaa 200 ol gashaa warra gimbiitiin natti fakkaata. Masarat of ga'e qarshii 50 kan Gaaddisaa kunoo. Abbuun Indaargee kunoo isa kana dargaggeessa diimaa bareeda. Obbo Immiruu ol jira kaleessa 300 arrammoo 200 dabalanii walumatti qarshii 500 fudhataniiru. Kottaa Obbo Immiruu achi as kottaa. Fadha namatti tola namni gurguddaan isa yeroo dhufu. Itti fufee Akka Addisuun dubbise argitanii tola 500 taanaan istaayilii fide. Galasooma hiriyooti Gammachuu Girmaadhaa biyya Ameerikaa, Swiidinii fi akkasumas biyyoota adda addaa keessa jiranii birrii 300 CD kana bitatanii jiru gareedhaan. Eebbifamaa. Warra 200 sana nu gashaa dara. Warri irree ciccimaa suni dhaqaa karaa banaa. Ameerikaa irratti fakkaata buletiin keenya sandaabeen as jirti jedhanii doolaara 1,000 fudhattee jirti CD kana. Doolaara 1,000 Ameerikaa Sandaabee irraa. Waaqayyo si haa eebbisu. Doktor Nabiyaad as nu gidduu jiru doktor si jaallannaa qarshii 50 fudhataniiru doktor kottu fudharka si haa eebbisu Nabiyaad. Oluma qabna maqaan isaa ulfaata. Tifufaa 50 itti fufaa isiniif gadhiiseera. Maaliif ani isin cinqa? Daddafaa.
Sandaabeen fudhatteetti dhuftee fudhattee jirti luba. CD fudhattee jirti kuma tokkoon qabatan. Fudhadhu CD. Doolaarii kuma tokko. Ameerikaadhaa dhuftanii. Nagaatti nu himaa warra Ameerikaatti. Galaane Addaamu qarshii kuma dhibba tokko. Kotta galaane kotta harkaa fudhu. Namatti tola. Masfiin guutuu warran gammadee dhugaa. Masfiin Zaarii Dassaaladhaan bakka indii oone Oromoo. Leensaa Takilee Adabanaa Gammee Iriyaasaa baay'ee ni jaallatu. Kanaan duras inni dabarseera amma immoo qarshii kuma dhibba lamaanan fudhadheette kottu Leensoo harkaa fudhadhu. Asoo dhaabadhadheeku. Jaalaluma keefas jira namni kun. Faarfannaa Naayiroo dhiyootti hojjechuu naa wayya malee naan ta'a. Roobaa Cindeessaa qarshii kuma dhibba tokko. Maatiin oliit siidhashii shamarree kanaa jechuudha birrii kuma dhibba tokkoon fudhatanii jiru. Lubaana kennaafi. Kuma dhibba tokko. Daggafaa Biiftuu qarshii kuma 50. Warra barreessitan gaashaan barreessaa dara booddee hidhaan akka nutti hin dhufne. Buukiin maqaa gomba namteerti waan ta'eef amma immoo birricha nyaate naan jettu adaraa. Obbo Shaa